الو مالت اللي لم نكنا ولنا ما ديسيت يا نمهري ما أنا جرى في الرعري نمي ولك الو الو دبيبر انت يا خان ناف كذا يعني بس أكمل سلام سنجود لله بس كام فدي بس نجرامي إسيني صبليتي تيجي على أنا صبلي سخيا كمان يبرد نفهم أنا أفكر وين التعب تقول سود بسود أبو خيا لا رجوا كات خبرنا في تنبيه جناتي جزء رفت لنا ما في الدين فين ولك الو خبرنا من اللي لا ما جزء رفت بقوم مخاطي اجا بكم قدام ولك الو الو بكا تك بكا خبار فانيس نجرا بكا تك مو بكا لما وجد فانيس نجرا بكا هون دتيمي تيجي اما ديرا بكين خبرنا ما اي سديرا يشمال ديرا مالي فاميلي ديرا دي ماري ديرا نفانو ديرا ما ديرا اما بكين ما كنت جيراني على وادان بكين يعتك تقول تنسا على وادان يا خدما ان خلق على وادان سينجو على وادان نجران غادا مال غادا اما منو قدام كم منو سالونا كم ايه سالونا كبير خسالونا برا لكن في رسم رب ايه يعني سالونك أبا سالونا ملي خمت الجراري خبرة خاكسي انت مطبخي كتني تخيتي مطبخة ما تبغني ما هلي أما سياق مطبخني بكني عتت تقولتني بكني عتت تقولتني لا بكي ماني تكون جرو مرة قد داخل سلام تاو نعم سامبو ده مانا كان تولو سنتو خو ما كانت يعني خو ما تبغى تنقاخ يعني بس جولي فاخي سفر عرف استمنا تابو ما كنا جين تابا جين غوز تابا ايه سبس تابو ما تابو ما خيسل لكوي قاعد تابا تاني نو خجولي يعني بك أفراد جولي الجل سنين بانا جولي أنت تيسي ناسا فاتنياتو سانين بانو كأبناء تاو أبناء كان أفهمت هوا إيجا كذي خيسومان دفتي خيسومات يرسيناري ماني خباو جيسنا بيتو نتين قبل ستي من أخبار جسينا مانا نملما أسنجرو مني مانا لما نجرو أس قربان تكون أخذت هون مانا سري لقى فولو قد أنجايز فولو قد هاي مني في خانك مني بات مانا جالسة بجارتي وجرا فنجا أكم ناقل لي مانا جالسة بجارتي وجرا فني بيتو خا كميتي منا كميتي مبينين لما تكارفين بينس يعني جزين رفو مو يعني جولو ما هجني رفا سالا سنين رفا بس مجرامي بكما قرت رفتيت بيت بكو ما أنا قرير رفا يعني أما يو مانا خسيون بس بكما قرت أجتما رفتيت كورا يعني خاتي موسي في أبلي سخية تجرا أبلي سخية برا رفتاتي أما لا ألقى أما سيكالو جرتي دبين مانا ما خيسا مانا كسا تبرن جيمس بوند مانا قبل مانا تبتن على التبتن ماني يا ستي من التبتن إيه ستبتن دوك هذا ماني ما لباي ست
mana deemanii faa bakka istirahaa faa akkana bayyaanii achitti deemanii taphatan malee mana keessatti akkamitti taphatan? Mana keessa baay'atu mana keessa mana itti taphatantu jira minna lama. Yaadachuu hin dandeenye dhiifama. Rakkoon qabu. Hanga duraanis akkanuman ture. Laani baruu fadhu ganaa yaani bichaan beeku. Takka rabteen beeytu. Hai dalagaan deema ganama laazima rafuun qaba galgalaan sanoo amma salaataan eeggachuu jiru. Dubraati. Min taraa takka heerumtee jaanii qomanti jala. Eenyu kana jee? Takkaan hin furshamu. Bichaan hin beeku maali heerumtee maalitti heeruman? Eenyutti heeruman? Dhiira. Tokko gaaf tokko onlaayinii kanarratti itti heerumeetiin na hiikee bakka sambichi hin beekan kabaraan beeku. Qilleensuma irratti? Nama qilleensa irratti heerume. Nama xayyaara gubbatti heerume jechuudha. Garuu beekaa kun ol miidiyaa gubbaan jireetti heetime. Haa. Galatooma dhugaa rabbii warri mana kiyyaa kun hedduu takki galatooma hedduu nama kabajaniini galatooma. Mucaa qabdiin deeyyaawwa. Silaa qabaadde hedduu dasnajaa haala malee. Kanuma qabaatan dhiirri akkas godhan malee. Yaani bichaan hangalle haa silaa qabaadde ilmoo hedduu dasnajaa hedduu takka. Duba ilmoon akkanumatti silaan qabaadde jaan deeyyaa'isa jirti. Yaani rabbiin namaa kan nahaa kana inshaallah. Jechuun akkas godhuun qabduure. Zammaana maal? Maali? Naan galle bichaa. Ilmoon akkanuma dhalatti. Beeku dhugaa rabbii. Qilleensumaraan dhufti jaammoo isaan dhufti jaammoo. Akkamiin beekti yeroo ishiin ta'u? Akkamiin beekti? Waliigaluu dadhabne akkam naa feeti? Kun ilmoo feetaami? Ilmoon fadha jetteemi? Gara fuulduraatti inshaallah. Egaa jaarsis hin barbaachisu? Innaa dirqama jaarsa malee hin taa'u. Jaarsa malee hin beekne egaa jaarsa malee yoo madaluu eegaltan. Akkamiin dhalan jaarsa malee ilmoo? Bas ni ilaalanii gara fuulduraatti. Dirqama jaarsa malee hin ta'u. Hin beekne egaa jaarsa malee yoo ta'e sanaan wayyaa. Namni maa kophaa tattaa'an jira. Washyo. Jaarsa malee dhaluu feetaati? Jaarsa malee dhaluu feetaati? Laa akkuma shari'aan jettitti argatta malee leesha kan taanetti dhaltaan miti. Sambooda akkas gootee. Maali bichaan hangalle maali kam godhan? Goobas. Wal fuutan. An heerumuun barbaadu kalaasichuma dhaabi bakka haasawni kun naan taane. Maali heerumuun barakootee maali? Si dhukkubaa firan qabdu haa kamaa si keessanii. Naan taane laala naan taane Heerumuun feetuu ilmoo gadi. Namni si bira hin jiru namni afaan Oromoo beeku. Ni jira dubbisiin mee dubbisiin. Maal jechuu barbaaddeeti? Miyyo meeta si moggaa jirtu. Dubbaddu. Hello? Dhalteeti. Heerumtee? Heerume.
ilmoon ni qabda. Ini kawa. Itti migaa akkatti dhalan. Ayah rambut ini masya Allah baru gak dua roji mana tahu fi. Itti mi waan godhanis itti bamu matan. Boto gurbaa dura utaalte gurbaan nan qabalajjee mormara deeggeessa. Ayah ini mah. Honola muuxannoo fudhadhu nama si jijjiirudha. Maaliif kana dura nongorsinaa reesin? Maaliif irraa? Manu gaafa Maaliif inni sin gaafa dhalaa gatteessistanii barnatti himuu qabdanii? Dhuga. Silaa ammaa irraan tan inni irraan fadhu ture kanatti wallaaltuun ta'u. Itti ma waan ta'u akkatti orafanis. Itim na ilmoon waa malee dhufnes itim na yeeraate. Ilmoon dalagaa ilmoon akkanumatti ta'anii dhalan hin jirtu. Halkan irraa qabsaa'uu qabda jiin itti hima. Qabsaa'uun dhaqqabu ani dalagaan qaba. Halkan irraa qabsaa'uu qabda. Dalagaan qabaani qabsaa'uun dhaqqabu ni rafamoo. Okay. Baay'ee. Karaa ijufuun qabdu. Haa? Sun qabsaa'uun ta karaa ijufuu feetu miti. Karaa banuu qabdu. Family tap god sinam ummanni malte. Tap. Nama akka meerumuu feetame etsila akka yaadatti. Okay, ayyaa jaanudha. Maal jettee zammaanoo? Nama akka meerumuu feetu. Nama akkamiiti? Nama rabbi sodaatu. Tap. Nama jaalala namaaf kennu. Lam. Khayina waayinan barbaadinaaf godhu. Sun rabbi qaba waan itti barbaadde si godhu. Waayinan barbaade mana qabaachuu qaba, makiinaa qabaachuu qaba, deebii akhlaaqa qabaachuu qaba, jaalala namaa qabaachuu qaba, galee tiyyallee qabaachuu qaba. Bakka biyyaan deemuu barbaade jeen bakka. Jannaan tolas bakka osoo hin turre bakka nan barbaadu hundi nageessu na bashannansiisu. Turkii. Sana fide jechuudha. Ati nama dalagaan feene. Leeshin hin dalee ni dalaga maaliif hin Alla dalee? nama dalagaan feene. Dala waan akkanaa feetu masfartii kana mana qabaatu qaba makiinaa qabaatu qaba maarree qabaatu qaba waayina fadhi naa godhu qaba. Wallaahi dhiirtinuu ni feeti. Akka ati beetu kana gartee. Halas yoon jiraan haafanii reefraa maa rakkoo qaba? Silaa mana qabaanni silaa makiinaa qabaan ni feenan hundi. Laffa'uu qabdu. Dukkana kana keessa na baasa guys. Jaaladhu. Dhiira makiinaa qabdu mana qabdu maa. Digisee duraan bareechitee ture. Harabbi sodaatu gisee jettu ibsineetiin gammadee alhamdulillah jee as bee. Samboot mana qabaatu qaba makiinaa qabaatu qaban waa'ee fadhu naa godhu qabu. Waan ati beeku asii godhu rabbuun. Nadage rabbu maasii godhalleedha innaa xayyi bure gizeen biyya galee miilaaniin wanti qabadhee magaalaa dhaqee waa bitadhee dhufa dirqama akka haa'u qaba. Dalaydee wajji bitatta hin jiru warama akka dursan. Zammaan oduu keessa namni bareedan akkanaa kun akka middeem. Obboleessa kan miilaan makiina qaba mana qaba. Akka? Waan kan duraanii dhiise haa warra haadha abbaa keenya dhiisii obboleeyyan kee dhiisii obboleeyyan kee dhiise. Duuba waan obboleessa kan qabdu obboleessa namarra maa barbaaddan? Halas kun waan hin barbaade rakkoo qabu hin aarinati. Bakka sun hin jiruuti. Ati heerumtullee hin jirtu ati qonni turtan taa'e bakka tolbattee jirtu taa'e sii taate akkanumatti. Bakka halas akkanatti uffataa jeeziin jiraachuuf jira bichaa. Goobas akkanuma si hojjetti galatoo. Tolbatte wallaahi maashaallah. Wayi biiftuu koo biiftuun si takka keessa qotte. Sana baasaa haawai. Dukkana kana hin jaaladhu wallaahi. Dukkana kana hin jaaladhu. Asee koo munoo dhalaa waan jettu dhageesse. Makiinaa mana feena jaala. Sibira dhufee raaseen. Sibira ture. Sagaan si agareeyye. Sibira ture. Naana biran turre. Maaliif na jalatti hin dhiibne dhalaa sharaa qabdatan.
أقول ما كان ندبي ولا بره هيا Haata fi sayyoo agartee natti hime ta'ee zamaan hundaafuu. برين جيرو يلتقى تبر بادوسن خوانا تفيد سيقول خماخينا قبو خمانا قبو Yoo rabbi na hiriyoo akkam taatame yoo rabbi hakkasii sannaaf hiriyoo. Guyyaa san maal goota? Guyyaa san maal goota? ربي سيخنم أيوه كسي سربي سيخن دس نجا قرو ستة لا هيدا وان تلفا نخس وان هركان تخس نجير تخس شوف جزء خس تيس ما نسي دورة جارة ما خس جزء تيس نك أفضل ولا وان دلقيني هشو Maa qaanfachaa anamma yooniin qaanfadhe yooniin qabaadhe jaarsa kiyyarraan qaanfadhuun maaliif hojii nyaanna? Yoo kas ta'e gaa dhiirtilleen takabdu haa barbaaddu akkashiiti. Dhiirtinis haqa jechuudha. Haa barbaadani maal akka qaba? Sijjammar dhalaan waan afurii koffaarratti bareedina qabaachuu qabeenyaas qabaachuu rasuula keenya kuma jeetti sii galee jira. Kanaafuu nuti takka qabannu takka hin dhabnu sii galee. Dhalaa barne masfartii dhalaa kasan dhiiraan hin jirtu. Laal diin qabaachuu fi naamusa warra nagaa kana kanaan laalamu masfartii dhalaa keessatti dhiiraan dirqaman. warra isaanii warra dura huddaa ta'u awwaata nagaa Duuba namni kan dhiiraa fi mana fa'aa makiinaa qabu nama gurguddaadha. Afrikaa kana keessatti dardarri hedduun dhiiraan qabu. Akkamitti dullacha? Qabu yoo malaaxuu ta'ee naaf tagaraalleen irraa haa guddatu fadhu baaxooraan haa deemu kana bichi haa qabaatu no problem. Dhiiruma haa qabaatu. Dhiiruma haa qabaatu. Bakka dhugaadha jechuun dubbina nama dura jee takka. Rozaan ajandaa isiniif taati miti anaatu ajandaa isiniif ta'a. Bakka dubbina nama dura jee takka dhugaadha. Dhala iPhone qabdu duuba dhiira guddoo boorcee qabdu mal'aataa qabdu jira dhuga dubbiin sun dhuga. Wallahi dhala iPhone fi dahaba qabdu duuba dullacha tokko jira kagaraan itti bu'e. Totorra'a tokko totorra'a. Haa ta'u xiqqoo booda ni kutaabar ni du'aa bar xiqqoo booda. Nam meeqaatu kan ni kuta jee ifi kute. Wallahi dubbi rabbi jajjabdu. Yaa kute itti heerumteeti ishiin kutte. Bismillah yaa rabbi natti hin godhin yeroon tun saamaleedhaan zammaan hin jaaladhu qabeenyas hin jaaladhu xiqqeessi xiqqoo hin tiina. Ani dhugaa himuuf wallahi laaziman maallaqaa silaalu nama haalaa fi amala isaa bichaan laalan qabeenya takka jireenya kiyya keessatti nama hin jaaladhu hin jiru garteemi. Jaaladheetis ni jira. Gin garuu no maallaqa laa. Maallaqni hidhufa daleeddii hojii fiduu dandeessa sii galee jira. Amma yoo dhugaan halaamala taate namni irraa halaamala qabu ni jira. Qoy kaaniif fixadhaan kee fixachuun jira. Akkasii imaana haa qabaatu haas jaalatu kabajaa siif haa kennu waan hunda dura kabajaadha. Bakka eegas booda riskiin ni dhufti. Wanni hundinuu ni dhufti wanni ati barbaaddu hundinuu sii galee jaalalti jiraannaan. So kanaaf dirqama makiinaa qabaatee miti mana qabaatee miti kanas haala bichi haa qabaatu bakka akkaataa jaartii isaatti bulchu bakka. Kana haa qabaatu kana dura kana haa qabaatu. Mataa guddaa kana keessa agartee dirqama wanni biraa taa'uu hin qabdu shaqqaluu qabu. Kanaaf ani yeroo hunda qabeenya takka ilaaleen beekan hanjamtu jira gaareefu. Haa amma yoo halaamala taate namni irra qabu ni jira. Ati bar kanama ati bar maal taate garuu hin jiru leedha wal dabartee jirti maal koon. Tata karra itti deebi'uu danda'u takka ammas. Yeroo ammaa sana Waan wanni ni qabdiin gisee daqiiqaa itti daansan. hin ta'u. Jaartii lammaffaa ta'uu hin feene moo? La
لما فانتو مالي فينتها هيا قالوا يكون ما رجال maaliif yeroo ammaa tana takkaa'u jiraachisuun ulfaatti takkaa'u jiru waltuun ulfaatti lama fuuta zammaanoo maaltu si cinqee ibiddaroo Sadiyoon fuudhee sadii. dandeenyaan rakkoon qabu dandeenyaan sammuu qabaannaan rakkoon qabu fuudhi. Danda'uun tun akkamisi? Danda'uun tun agartee mi ija takkaan laaluu bakka khalas galee jira ija takkaan tana bira deemtee irra tana bira irraa Akkas Haayila Maariyaama fuudhuga. Ija takkaan laalu. khalas bakka hin dandeessu midhiisi firraa. Amma dhalaa takka ija takkaan laalu jechuun tuni. Ija tanaa fi tana ni jibbitaa ija tana yoo tana ni jibbitaa lameen ta'e tana. Hin jibbitu. Kanuma bakka dalaamessi galee. Hin jibburee lachuutu hin jibbuu hin dandeessu fakkeenya. Hin jibbitu jaartii ta'e lameen taanaan furadhu sadiis fuudhi afuriis fuudhi rakkoon qabu. Lammaffaarratti finnee jira. Lammaffaan argamtee jirti faamili. Taap godha. Sana baasaa dukkana kana keessaa pilees. Ati amma lammaffaan taate jechuudha. Lammaffaa ija takkaan yoo bas bichaani dhugaa rabbii yaadallee hin qabu ani kana. Ija takkaan laalu tun beekee niirratti miti niirratti hundaa'u. Yoo tanaaf karmeellaa qarshanii bita tanaaf karmeellaa qarshanii bituudha beeku waan biraati miti. La. Maallaqa ichuutu hin jiru kana hundarraa. Jechuun kiyya amma fakkeenya mana kana keessa mana kana firaash tokko yoo qabaate manni kun manni jaartii taanis firaash tokko qabaachuu qabu. Walqixxeessuu. Walqixxeessuu. Sani. Tanaaf yoo maastikaa tokko bitu saniifis maastikaa tokko bitu tanaaf yoo waan. Sun hundibdu. Hayi. Giseen arrasi bira bule boraachiin bula. Akkasuma. Hoyraha. As keessa na baasa maali dukkana kana keessa na keessa narra. Bina walii bakka dhalaan taraa tana nu dhibutti hin jirtu dhalaan. Niira harkatti nu dhibe malee waa dhalaan nu dhibe. Yaa Rabbi niira. Yaa Rabbi niira. Mana tokko keessa yoo isin galchoo. Rakkoon qabu. Wallahi dhalaan qayyeltee jirti dhiirumaa dhabame. Wallahi dhalaan rakkitee jirti Oromoo alhamdulillah. Dhiirumaa dhabame. Dhiiraatti miti beeku. Nuti irraa kushine qaalee dhagin garuu yaani bakka kun warra si jau namni gariin baasii jeessota baasii fuudha. Tiniif yaaduu fi malee ammas gammana tokko keessa nu jiraachistu manni xiyye yoo gubbaati akkasiitis jala ta'uu qaba. Siyalee. Rakkoon qabu sana. G+2 3 jarree jira. Yoo akkas ta'e rakkoon qabu. Halaafan. Gizee kanatti illee ol garagara haay masaanuti yennee utuma ol bara dabarraa jechuudha. Wallahi dhalaan nu qajeelte dhiira dhabe. Dhiira dhabe dhalaan qajeelte. Waan ajaa'ibu waan si jabu ganama. Yoo isii taan bira jiraate isin takka dhuftee shaayii fi buna fa'aa isinii dhaabdi faxara isiniif gooti gizee isin kaasatti. Isin dhiqattaniituma dhuftanii bakka teessaniituma saala keessan dibaananii isiniif aaree yaa Allah bakka. Guyyaa taraa tanaatis tun akkas gooti guyyaa taraa tanaatis tun akkana gooti. Yaa Rabbi laayifa kana jaartiitti hin garsiisin rafu jirti. Rafu jirti inshaallah. Yaa Rabbi boodeerrii baafate. Rafu jirti amma laayifa kana yoo garte dubbii biraatti. Rafu jirti. Du'aa godha Oromoo. Rafu jirti jaafamanti jalatti. Boodaafaati. Duba haa fatara gootee fiddi takka wahi. Fatara gootee fiddi. Bakka isiniif qicci isin wanti gooti isin keessummeessite akka immoo keessummaa mana isii dhaqatti isin galee bakka mana ni xaxxareeddi waan hunda fataa gootee isin jechuudha maagara isin kaata shaaworii keessa galtan isin diddibattee dhufte kalaas salaata keessa salaatan. Wanni yoo lachuu bitan taraa dhugale taraa dhungachuu nan danda'ami. Ni dandeessa rakkoon qabu. Isiis dhunguttee tanaas dhugu. Wayyoo. Yoo tanaafis kofaluu qabdi. Tanaafis yoo Waliigallee jira naa bitiin ture. Naa waliigalle. Yaa Rabbi niira. akkas ilaa. Mana abba lama kafaluu tana.
طيب هو ستاني هو كيسان ما نجري سيا ما تفكر أول دي سبب بركة سرقنا كاري ما ركو قبل ما نف سراتين عدنين قدا فيني مسانوتي يا في وسا خايس مرمي ما خافتن مرمي ما خافتن لا فنتو لين كاسنا قبنو نجر ديوا قبنو نديسا والله شوفوا مسيح إيه ما أعرف لو لازم مكاسني بر خلاص ولي في رحمته قولوا تك أقرتني مي ما لك من غداك ما رجاني إن فين وجه جرا نتيري ربو في خنو والرجال سقبوا مين خانس ورقبو خانس جنا وريقت خير قالت تجانيت انا ما كتيتي متجين افسدت خي وين دبايتك لا أبشر خيسن انتكم خيسن انتكم خدوا والله خدوا قلبي لا تسقبويت والله لازم خيسن انتكم ولا جو بس اما تسقباي بيري تسقباي يا رب والله بيري تسقباي لبونا شلفت دران كنا ما كنا قبل جراني وزمانه ولا ترى برني بخمره دلاتي والله كسر انت كوينا غمت هو اجي ani gara khiyaaniin godhaafan gara khiyaaniin godhaaf rakkoon qabu ifiifin firraa beekee agarteemi isinis qantuu haa taate yookiin taan waliin dhiifnu booskiidhaan gidaaratti isii maxxansaa yoo na dhaguu jirti. Guyyaa taraati yaatis laazima waanii na barbaachisan godhu qabdi. Rakkoon dalagaa tartaraan beektu ni naafti. Leeshi naafti maaliif dirqama takkati yaa ta'uu qabdi yaanii intanii naafni anamma hinaafni naafu kaan. Nama akka fi argatuun hin jabaatu ture lubbu. Ni jabaate gin garuu bas يا بطلان ديتي Jiraame. Tasimmoo gaa'ira artituun lafa jirti. lafa jedhanii warra tokko tokkos. Ati amma yoo jaarsa biraa harkattee rakkoon qabdu jechuun jaartii lama yoo qabaatte mana keessa warahaa gootee wayis goggootaaf. Laa tokko faaratti anaatti heerumuu qaba. Talama faanaas laalee fuusisa malee irra dhaquun fadhu narratti haa dhuftu. Jadi yo ni fura yo tol bujurana yo. Ma di me afolo. Biraa deemtee haa fuudhu. أنا شيء ما لا أبيني أقوله من هي سير رافع قاتو أشوف هي رافع قاتو ولا ركوب طيب أصوات شيء بتدي مول لك أو خيار نتاي صح ساجا بدي Kunuunla warra fadhu na jirra kun dantaa isa wallahi hojjira fuuni beetaa nagaya isaan feetu tanaan wal dadhabe. Dantaa isaa haa deemu kamarra fi wallahi wanni kana jaamessa jiru. مخينات ياسي راسي قبانان سنيف غدا ركون بسني اولو سنيف غدا قبانان بس بيتشاي سي والجالدا Qabaatu baannammaa lama godha akka fadhe lama godhuu hin danda'u namni. Fadhu haa qabaatu qabeenya addaa lama godhuun. يعني خيو قبات نمو غوتاف كادا مانا خيتي دي قبينيو سري قبات مخيناني بيتاف كوان سين بربادني غوتاف ني بشنن سيستان زمانو Amma عارف jaartii lama dura niiraa dura jechuudha. نو ماليني سمبودو دفاتي بولتين جارمتي بودو دف ما عارف ني دلغتا وان تي جچا Yaa Rabbi niira. نكاسي Waa hayyamnummaan isin dhiira niiraa qabdu gootanii kan niiraa hin qabne dhiiftaniif kun maali? يوم نبني نتين بر نتي حالا عمل بيتشي ها قباتو يعني يوم مالك لالو جرى مالك لالو تنجرو بر Alaamala garuu dhiirti alaamala lalaata illee dura akkoon qabdu ulee sirreessa. ايه خانا قبانان ركون قبواني برا Alaamala lala ulee sirreessame. ها اولي No. Namni kasi san gawwaadha dhiirti haadha manaa fi tumtu isaan qabne jeetii yaada. Jaartiiti afaan amansiista malee oleeni miti. Afaan amansiista malee oleen uumaan waan gootu waan takka yaani ndaa'umsi. Hawaasanii miti qomantiin arge. Maal? Yaa Rabbi raffisee jiru. Wala garragaa bakka. Baay maaltu maal ta'e? Umaan taane bakka asiif hin dawwalaa.
لكن عفيس بالبلين يعني Tina mangana para bintang. jechuun eega miti ka dalagaa waa'ee dalagaa reefu hojjaasuu jirran bara. rakkoon qabu khalaas boruu ni dhufa nan fakkaataayyee siifin erga Gidee waasaapii dhufe bakka na beeksisi gaa. siin beeksisa maaliif jarra kaan sanis akkuma tokko jiran beektaa bilbilaan wanti hin jaan ilaalan bilbilaan. Dhugaa qaallichallee gisee garteettii miti boru na beeksisi. Maalittiin himaan inni boru sa'a karaa asirii kana ni bu'aan sa'a. Haa galatoom. Khalaas yaa. Garuu eegi sirriitti meeshaa sanayyee. Inni dhageettuu hin baddu'a. Maaliif sitti namane jechuuf hiyyoo hundaafu. Thank you wallahi dalagaa bar namni hojii dalaguu qaba namni keenya. Haa galatoom. Hayya galatoomaa isinillee. Wallahi miyyoo warra magaalaati. Waan jaartiin dhufte seeteeti waa'ee dalagaa bakka meeshaa gurballeetti nima. Way shaatira wallahi tun shaatira. Wallahi. Hulleen takka seerte. Hullee Yusuf naa barbaada. Huh.